Fiizaa sun kaansal yoo goote fiizaan kuma 400 boru kuma miliyoona takka dalagattee akka isiin as baatuu fi isii gargaara. Akkana moo kanaami? Yoo namni yoo wanni yatte bareedu baay'ee dogongora yattan isinirraa hin dhaabbadha. Maaliif jechuudha? Namni kuni nama gargaaree rabbi illee gargaara. Namni illee gargaara jara kee. Dhageeffadha. Ani hanganaan qaba sabboonaa keenya qarshaniin qaba shannaatti idee kudhannarraa fadhaliisiin jechuutu irra nama gammachiisa. Zero raan jira zero raan akaasiiti miliyoonaan nagayin furmaatan taatu. Isinis yoo irra dibaa gootan malee mucoota na kaleessa namni gargaaree rooroo namaa sun jalaa fuudhee namni gargaaree ilaa Dubaay san isii fidee kan hundi gargaarsa beekaa. Kana hunda keessatti ilaa hanga amma Arafaat qarshii harkasiitiin bilcheessitee nyaanne. Odii galaami arra fiizaa isii kaansel gootee warra gartee masuulummaa Arabaa jala seentee kontoraata san dalagattee qarshii akka nama kamiyyuu dalagattee bilcheeffattee gabbaatee dalagaa arra naabanaa Oromoo jettu tana banattee keessa teessee yoo garsiisuu dadhabdee biyyattiin gala jette daqiiqaa takkaaf isiin qabinaa duraa hiiqaan ja'a. Kanarra bareechinee tolchinaanii kadhannaaf jettan ammoo fuula isiidhaa arra boboruun bitinaa fi dhumatti anan gana boodettiin deebi'u maayikitti. Bareeddu baadiyyaa afaan rabbis hin murin. Wanni kana booda haftee hin jirtu ijoollee teenya tadhiira akka gaarii dhaggeeffadha. Galatooma ayyee. Yaanni keetiif bareeddu baadiyyaa tokko fakkaata. Tokko maaliif ni beektaa sabboona kiyya. Wanni tokko ta'e yoo ati hufteen ani lafaasi ol qabe deemuun sirra jirti. Naqabii naan deemi jechuun badi. Ammallee amma isii bakkitti wal afaan dhuftaniin isin fiizaa jijjiiriidha. Isin fiizaa jijjiiriidha. Nuti jijjiirin jenneen ilaal sabboona waliin dinnee dhaggeeffadhu. Yoo isiin biyya dheeyxee waan baatitti asit dalaydu biyyattiin dalagachuu danda'a. Ani beekumsa kanaan qabaati biyyattiyaa irra naa jira yoo jetteem malli keesii bakka maallaqa irra hedduu dalagattuu dura ta'e dhiistee ani kuma 200 san isiin baatii meeqa daleetti kana kalkuleeta ngoon lammata biyya yoo dheeyte akka ammaattitti jireenyaan ammaan tana niin godhadheettee dhufte kana ka maallaqatti balleessite kana ka saba isii itti tolchaniif kana bakkatti deebisuudhaaf dadhabuun qabdu. Mee isin ayyee isin akkan mee koy Arafaat teenya kun yaada namaati. Waan keessa jiru wajjin yaada namootaati kun ani waan takka si gaafadha Arafaat. Fiizaa gara xalabaatti jijjiiruun sitti ulfaate akka simannaa biyyumatti hin deebi'aa jette kun yaada keeti. Garuu fakkeenyaaf fiizaa sanillee hin jijjiirin. Addimma fakkeenyaaf fuuldurri kee akkamitti fakkeenyaaf jiraachuun biyya san keessatti afaan hin beektu akkamtu si wayya. Salaam alaikum. Waan biraa waan qayyadu ni qabda Arafaat. Naa dubbattu qoy carraa kanniif wantiidhaaf shukriyaa. Eenyu? Shukriyaa. Eenyu? Miidhagdii teenya taara argee. Ayyee dubbadhu jiin. Akkoon jiru. Salaam alaikum akkam nagayaami. Waalaikum salaam nagaa fayyaa. Viidiyoo banadhu jiinga. Laki videoon bana. Video behuu baadhee rakkoon qabu na fakkaatti isaa. Ayyee dubbadhu. Rakkoon qabu seera jettu. Innaa Arafaat na bira jirti. Ani wallahi namaan narra daarakti dawalee hirribaa kee dhafu jechuudha rasuutu ishee sorry. Innaa jechuudha Arafaat na bira dhufte hojiin dhabne Arafaat eega na bira dhufte jechuudha hojii meeqaan tamii guyyaarraa dhufaaf unoo Arafaat na bira teessutan walaakin Arafaat deebisaa hin beektu jechuudha. Arabii hin beektu. So yaani hundi keessanii warri imaaraatii jiru jechuudha warri akka bayaan faanni beeku. Imaaraat maal akka taate Dubaay maal akka taate hin beeku. ID qabdi. So ID qabdi sa. ID namni yoo qabaate jechuun kontiraata silaa taate Arafaat micoon jechuudha takka isii guyyaa lama bicha na bira deemte jechuudha. Guyyaa lama bichatti. Jimmata na bira dhufteeti jimmata nuti iriftiidha indoom hojii guyyaa cinaa qofa hojjanna. Jimmata ijoolleen na bira dhufte ijoolleen Arabii hin beekne jechuudha. Awwal marraan ono Arafaat na cinaa hirtiyoonni naan sobee jechuudha. Ani mannim sa'uun na beeka jechuudha imaaraatii keessatti. Akkaan hojii namaaf hin dhabne. Walaakin namni ID qabu kabbaadnu. Kabbaadiidha namni ID qabu. Maaliif jennaani isiin ID qabdi
ID isiitiin ammoo jechuudha Arabni xalabaa barbaadan yoo afaan hin beekne jechuudha. Silaamaa Arafat ID hin qabaanne taate qaata galchaan hojii. Bakka tarayoon ID isii kaansel godhee hojii galchee hoo. Damoosuma silaa isiin ID isiitiin deemtu saninaan ID ummataatiin guyyaa takka keessatti hojii galcha ture. Hojii aduu dhabdeen taane Arafaat jechuudha guyyaa aladaa na bira dhuftee guyyuma aladaa sangizee 3 moo 4 namni gaafate oofuudhaaf. Walaakin deebisaan beektu. Dammoo amma jechuudha deebisaa ani jechuudha baay'een gattaa'ee barsiiseen barreessee fi jechuudha kun yaani sheemi miti isinii galee namni hojii barbaadee na baay'isawwee silkitiyyaan seenaa na fayyadamu. Silkitiyyaan seenaa na galchee. Tasiitiin galchi bakka. Kasih ayat tu kan dia yang kasih malam TikTok sih. Hanaan jaasa akkasiin samaa kun zaadhaa namni kun. Lakki. Ani anuma jaa. Ani anuma jaati tokkin si shukriyaadha lakki maafu zaamti. Lakkoo isa torba barreesse ji. Maasi furmaanni maalii gaafanna gaasa boonaa. Bar isin dura jirti bar. Isin furmaata kaa'u jirti bar bareeddutti deemu jirti. Hanga isiin dhuftuyi an waan takka qofan jecha barbaada. Obboleetiiti yaa Arafaat. Bakka ati ciisu jirtu maallaqarra. Takkaa fi takka qof harka keetiin maallaqa meeggotee fidda harka keetiin maallaqeef dhoowwita. Maallaqni ati teessee uummanni si gargaaru hin geema si taphachiisu ji'a takka caalaa siif hin taa'u. Ni dhumu. Saniifuu obboleetiiti. Galchi sabboonaa. Cabsan malee beeysan malee keessaa hin baane. Meenyu isin eenyu? Ani anuma kajadu galchi ani anuma kajau. Yerratti jechuudha raga habaatu Arafaat yoo guyyumarraa namni nan gaafanne jette shukriyaan hojii naa dhabde jette ani maqaan balleessan hin jaalladhu baay'isawwe. Arafaatiin hin ta'u maal jeenani jechuu Arafaatiyyee seeni TikTok seeni galgalallee TikTok seeniiti haasa'ii yoo nama cancellation qabu imaaraati keessa harkatti si jammaru hojii deemtuun jeen. Jeeraa nama cancellation qabu yoo nama 5 harkatti dalagaa kee caala dalagattaan jeen. Insobe. Laa barani si hojiin adabdeen jenneeni nama afaan beeku hojiin galchan jedheen malee shukriyaan hojiin galchan jenneen bichatii takka tara dhuftee qaxitaa hojii deemte jedheen. Gaafa ati dhuftu Bidda geeffadhaa gaasa boonaa waan kana. Okay? Okay, ani fitan amma beyaan please hin fitan. Gisee takka bichaa na dubbisiisi beyaan keenya. Guyyaa Arafaat dhuftu jechuudha Arafaat amma torban takka bichaa na bira jirti. Guyyaa Arafaat dhuftu ani ijoollee 8 qaba biiroodha. Namni 5 nama afaan hin beekne. Nama 3 bichaa nama afaan beeku. Okay? Namni 5 nama afaan hin beekne. Guyyaa 2 keessatti dhume jechuudha. Imaaraatii kana mee beyaan afaan isin beekanii wallahi laadiib namuma jechuudha guyyaarraa Arafaat eega dhuftee yoo ijoollee meeqaan tama budabii kana namni natti erge jechuudha cancellation qabdu. Nama 6 moo 7 wallahi laadiib adoo hudduun gadi hin teenye hojii galu. Adoo daqiiqaa shanta adoo lafan kaanne hojii deemu ijoollee na bira baay'isawwe. Shanta adoo lafan kaayyanne jechuudha. Namni na beeku ni beekala. Namni na Generally deebisaan isin deebitee jirti jechuudha gaba keenyaan. Kanaaf malee rakkoon jiru. Koi dhiifama naa godhati. Dhiifama. Shukriyaa galatoomii dallala guddaa nama afaan hin beeknee fi afaan beeku dalagaa Kama follow godha ijoollee tiyya keessattuu akkama follow godha nama Shukriyaa koi. Shukriyaa amma gaafii tuma jirtu follow godha. Koi jaalaa. Hundi keessa qaba. Shukriyaa mee Arafaat amma rakkoon si guddaan dalagaan dhabamteeti miti. Isiin leen kanuma si dura jechaa turte. Rakkoon tiyya guddaan bakkuma afaaniiti. Amma hanga afaan xiqqoo fahamtuu yookaan afaan xiqqoo bartuutti maal godhuu qabna mee akkam godhuu dandeessa? Kana. Shukriyaa. Yes. Wayye. Waan isin gaafa dhageesse? Hin dhageenye mee dubbadhuun Arafaatiin na dubbachuu jira ture. Okay. Arafaatis rakkoon tiyya hojii dhabaa miti jette. Hojiin guutteetti. Rakkoon afaanii jette. Okay. Amma nuti waan biraa finne hanga viisa firii qabdu kana bayaanillee as ture. Yoo viisa firii kana ofirraa jijjiirtee karaa xalabaatiin iqaamaa jijjiirrattee kafiila araba godhatte malee dalagaan isiin deemtulleen jirtu natti hin fakkaanne ji. Ati immoo nama dalagaallee bayaan caalaa beeku dubartiidha. Dubartii afaan beektuu fi afaan hin beekne hedduu gaggeessaa jirta.
Amma isin takkitti taname fakkeenyaaf namni paabliikii kanarratti dhufee waa'een isaa deddeebi'ee dubbatamulleen isii takkitti tanaraan. Isii tana yoom furmaanni sii maalimee akka nama waa hunda keessa beekuu tokkotti nu hundi naguma sirra haasofne malee namni sirritti nama kana sappoortii godhuu danda'ullee akka bira jirtulleen si. Dhiifama wajjin amma jechuudha waan takka isiniif himu. Arafaat fiizaa kaansaliif godhuudhaan hayyamamtuudha. Hojii ani jechuun alanni akka biiroon banamtetti ganama san gabbaasuu danda'a. Isin amma jechuudha yoo waa goona jettaniif jechuudha. Arafaat ammoo unkim jechuudha qalbiin isii jaba. Yoo fiizaa kana firraa kaansal goote das isin jawaan keessatti ilaaleen ture. Arafaat tana bira jirtu. Das isin jawaan silaa guyyaa sana isin ka dhugaa jechuudha ka barbaadu ta'e namtittiin isii barbaadu sun silaa nama ID yoo barbaadaniin fudhadha jette Arafaat kaansaliif godhuu barbaadda laa naan jette. Okay. Yooni faraba bira teessee ji'a takka teessee ati okay wajjin taate kaansal si godhanii fiizaa isaanii si dalaguu barbaadan laa. So kuni qalbii namaa cabsuu hin dandeenyu. Ani jechuun abbaa fitee qalbii namaa cabsuu hin barbaadu. Ani abadan nama jechuudha nama yaani nama tokko ka qalbiin cabxeen